Ashamaa akkam jirtu kun boku miidiyaa mana keessan teessanii bilbila keessanii fi laaptooppii keessan qofaa fayyadamuudhaan karaa itti maallaqa argachuu dandeessan kan isinitti agarsiisnu yeroo ta'u, egaa viidiyoo guyyaa irrattis karaa itti maallaqa argachuu dandeessanii isiniif qabannee dhufnee jirra. Egaa viidiyoo hedduminaan isiniif qopheessinee sababa jirruu fi subscribe gochuudhaan maatii nuuf taatanii viidiyoolee jiran eeggachuu ni dandeessu. Akkasumas viidiyoo kana like gootanii jalqabu akka hin dagannees ni jecha. Egaa viidiyoo isiniif qabannee dhufneeti haa jennu. Akkuma beekamu linkii description jala isiniif kaa'een jira jechuudha. Egaa linkii description jalatti argamutti gaafa butanii website kana fakkaatu keessa isin gashaa jechuudha. Maqaa website kanas Doge kan jedhamudha jechuudha. Cryptocurrency keessaa isa tokko ta'ee Dogecoin'idhaan nuuf kaffala jechuudha website'n kun jechuudha. Egaa akkuma argitan every hour we give away up to 0.02 Dogecoin jedha jechuudha. For free dha waan tokko gochuun nurraan eegamu. Nuuf kenna jechuudha website'n kuni haga duwwaa tuqaa duwwaa 2 Dogecoin jechuudha. Egaa website kanarraati akkamitti akka hojjennu akkasumas akkamitti akka sign up goonu waliin ilaallu. Egaa akkuma argitan bukeetti login fi sign up kan jettutu jira jechuudha. Egaa isin as bukeetti sign up jettu kanatti al takkaashii buutuufi jechuudha. Erga akkas gootanii booddee akkuma argitan as bukeetti username jira jechuudha. As bukeetti maqaa barbaanne username filannaafi jechuudha. Egaa as bukeetti immoo email addressii kan itti fayyadamaa jirru as bukeetti guunnaafi jechuudha. Then as bukeetti passwordii guunnaafi passwordii isaasitti guunneefi irra deemnee asitti guunnaafi jechuudha. Baay'ee waan salphaa ta'edha. As bukeetti ayamuu maalshii jettu kanatti bu'uu qofaadha jechuudha. Akkuma beektan sign up gochuun baay'ee salphaadha. Isa booddee as bukeetti waa inni isin ajajuun instructionii as bukeetti dubbistanii as biratti guutuu fi qofaadha jechuudha. Yoon jiru ta'e skip gootanii dabartu. Akkuma argitanii gaafa isinii fudhatu right akka kanaa isinii kaa'a jechuudha. Uumaan ishee jettu erga gootanii as bukeetti waan inni isin gaafatu erga guuttanii fi booddee sign up ishee jettu kanatti bu'uu qofaatu isinirraa eegama jechuudha. Egaa akkuma argitanii keessa siinii jira email akkasaan as bukeetti verify ishee jettu kanatti buutanii verify gochuu akka hin daganne. Egaa website kanarratti maal gooneetudha kan nu maallaqa argannu yookaan Dogecoin kan inni nuuf kennu isa jedhu ilaallu. Egaa akkuma argitanii hourly faucet fi bonus faucet kan jettu as bukee jirti jechuudha kun lamaan. Egaa xinnoo ishee gaafa gadi buunu as bukeetti stone ishee jettu kanarratti raayitiin godhee jira jechuudha. Kana jechuun leevalii koo stoneidha jechuudha. Kan inni argachuu danda'u duwwaa tuqaa duwwaa tokko Dogecoin'idha jechuudha. Kan sa'aatii ammaa kanatti argachuu danda'u. Iron, bronze, silver, golden, platinum, diamond, master jechaa gaafa deemu akkuma argitan leevaliin keenya as bukeetti gaafa dabalu amma nuun argannu as bukeetti baay'ee dabalaa deemaa jechuudha. Akkuma argitan masterii irra gaafa geenyu haga Dogecoin 10tti al takkaadhaan naaf kennaa jechuudha. Al takkaadhaan qofaan naaf kennuu danda'a jechuudha. Egaa masterii yookaan leevalii isa guddaa kanarra ga'uu fi wanti narraa eegamu jiraachuu ni danda'a jechuudha. Innis warroota akka riifarii gochuu namoota gara website kanaatti waamuu akkasumas guyyaa guyyaatti aktiivii website kanarratti aktiivii ta'uu koo wantoota akkasii filataa jechuudha. As bukee master ishee jettu kana bukee ga'uufi jechuudha. Egaa akkamittidha ishee makanayyuu kan nuun argannu yookaan stone ishee jettu leevalii keenya isa jalqabaadhaan akkam gooneetudha kan argannu isa jedhu haa ilaallu. Egaa isa gochuufis wanti nurraa eegamu tokko ishee kana haayamuu maal ishee jettu kanatti al takkaa ishee buunaafi jechuudha. Isa booddee waan as bukeetti nu ajaju guutuu fi qofaadha jechuudha. Egaa erga guunnee fi booddee verify gochuu qofaadha. Erga verify goonee booddee claim ishee jettu kanatti bu'uu qofaadha jechuudha. Isa dura akkuma argitanii baalaansiin kun duwwaadha jechuudha. Waan tokko hin qabu claim ishee jettu kanatti habuun. Akkuma argitanii 0.001 Dogecoin naaf kennee jira jechuudha. Waan tokko hin goone claim ishee jettu duwwaatti hin bu'e akkuma argitanii baalaansiin koo naaf dabalamee jira jechuudha. Egaa amma sirra deebi'ee gochuu yoon barbaade maal gochuutu narraa eegama
daqiiqaa 59 yookaan sa'aatii tokko jechuudha. Yeroo sa'aatii tokko eegee deebi'ee dhufee akka ammaa gochuu qofaatu irraa eegamaa jechuudha. Baay'ee waan salphaa ta'edha. Dhufee kaapchaa guutee fi kileem ishee jettu duwwaa gochuudhaan sabooddee ishee kana eegee ammas irra deebi'ee gochuudha jechuudha. Kana gochuun baay'ee salphaadha. Guyyaa keessatti amma dandeessanii sa'aatii tokko eegdanii deebitanii dhuftanii yoo kolleektii gootanii bu'aa gaarii argachuu ni dandeessu jechuudha. Haala gabaabaa ta'een akkuma argitan bukkee geems, diipooziit, wiisdiroo, peeyaawut wantoota akkasii jira jechuudha. Egaa geems isheen jettu kuni geemoolee adda addaa taphachaa akkasumas sarveen nu laatu hojjechaadha kan nuti argannu jechuudha. Diipoozitiin immoo warra maallaqa irratti gashitanii argachuu barbaadanidha jechuudha. Egaa afleet ishee jettu ishee gara dhumaa kanatti gaafa keessa seennu ishee keessa gaafa seennu akkuma argitanii yoo riifaraal jechaa jira jechuudha. Ishee kana kooppii goonee fi gara barbaanneetti erguu ni dandeenya jechuudha. Hiriyoota keenya akkasumas guruupoolee adda addaa keessatti sheer goonee gaafa namni liinkii keenyaan nuuf seenu asitti nuuf lakkaa jechuudha. Dabalata yookaan Dogecoin dabalata as keessatti nuuf lakkaa'ama jechuudha. Egaa karaa nuti itti maallaqa argannu ni dabalatamu boonus fooseet ishee jettu kanadha jechuudha. Egaa boonus fooseet ishee jettu kanatti gaafa bunu akkuma argitanii akka lootarii yookaan akka carraa wayiidha jechuudha. Laakii nambarii akkuma argitanii duwwaatii haga lakkoobsa kana gidduu kan jiru duwwaa tokko Dogecoin naaf kenna jechuudha. Carraan koo kana lakkoobsa kana gidduu yoo ba'e haga kana naaf kenna jechuudha. Akkuma argitanii exact nambarii 10,000 irra yoo carraan koo naaf bu'e as bukkeetti rool godhee yoo naaf bu'e haga 375 Dogecoin. Yaada waan tokko gochuun irraan eegamu rool ishee jettu kanatti bu'a haga 375 Dogecoinitti naaf kenna jechuudha. Akkuma argitanii gaas bukkeetti waan tokko gochuun irraan eegamu kileem ishee jettu kanatti bu'uu qofaadha jechuudha. Egaa kan isin kileem gootanii argachuu dandeessanii carraa as keessa jiru keessa argachuu kan isin dandeessan garuu geems ishee jettu kana keessa seentanii akkan isinitti hime geemoolee adda addaa jira jechuudha as bukkeetti. Geemii kana baay'een kan beektu beekus dhiisus ni dandeessu. Akkuma argitanii as keessa seentanii hundasaa yaaltanii argachuu ni dandeessu jechuudha. Egaa erga akkas goonee weebsaayitii kanarratti dhaqee yookaan Dogecoin keenya hojjanneeti akkamittidha kan asirraati baafachuu dandeenyu jedhu ilaallu. Egaa isa gochuuf as bukkeetti wiisdiroo isheen jettu jirti isheetti al takkaa ishee bu'uu qofaatu nurraa eegamaa jechuudha. Egaa akkuma argitanii minimum withdraw yookaan weebsaayitii kanarraati Dogecoin keenya baasuu fi akkuma argitanii ammauntii yookaan Dogecoin 10 ga'uu qabna jechuudha. Akkuma argitanii claim ishee jettu al takkaa ishee itti bu'ee qofa duwwaa tokko argadheen jira. Egaa yaada guyyaa keessatti al baay'ee yookaan si'uma 5 yoo deebinee goone guyyaa tokkotti amma makka argannu akkasumas torbee tokko yookaan guyyaa 3 gidduutti minimum withdraw ni geenya jechuudha. Karaa baay'ee salphaa ta'e. Isa boodas bukkeetti Dogecoin address ishee jettu kana bukkeetti faucet pay irra seentanii Dogecoin addressii keessanii fiduu ni dandeessu jechuudha. Faucet pay illee akkaataa itti banattan warri hin beekne viidiyoo isiniif hojjennee jirra already. Egaa viidiyoo sana daawwattanii faucet pay banattanii cryptocurrencyidhaan maallaqa dalaguu ni dandeessu jechuudha. Egaa ammauntii barbaadan as bukkeetti barreessituu fi transaction fee kan isiniif ergamu immoo Dogecoin tokko isinirraa kutaa jechuudha. Sababa isinii erguuf fee jechuudha. Egaa sababa muumaan ishee jettu kana verify gootanii fi withdraw gochuu qofaadha jechuudha gaafa minimum withdraw irra geessanii. Egaa minimum withdraw'n baay'ee salphaadha. Hundi keessaniyyuu linkii description irra jirutti buutanii seentanii hojjechuu ni dandeessu jechuudha. Egaa viidiyoon guyyaa har'aa kana fakkaata ture. Wanti isin hin galle kamiyyuu jira kana koomentii irratti nu gaafachuu ni dandeessu. Egaa viidiyoo dhuftu nagaa wal agarruutti nagaan nuuf tura.